urri milkaa'inaa dhugaan carraaqqiif dadhabbii keenya kaleessaati. Eeyyee kan eegalles mul'ata waan qabnuufi. Qabeenya keenya muraasa xaarii keenyaan guddisuuf murteessinee yeroo kaanu hojiin daandii keenyarra yeroo imallu waayyaanni tokko raawwachuuf deddeebinee yoo yaallu kuula abdii of fuulduratti arginuun daran faayamnee mul'achuuf yeroo ariifannu michuu qabnaa gargaaraa dhiyoo kaayyoo keenyaaf kan amannu gammachuun keenya haguma dhamaaniin yeroo nuuf milkaa'u bu'aa keenyaan ol jennee kanneen biroof deeggaraa akka taanu baankii nu waliin ture nu waliin itti fufuudha. Baankii Oromiyaa, Baankii Uummataa. Smart Solutions mala gamnaa investoroota gamnaaf waldaa aksiyoonaa Ashwaa Teknoolojii sirra kaampaanii teknoolojii ariitiin guddachaa jiru abbaa pirojektii birrii biiliyoonotaa biyya keenyatti adda duree kan isa godhan teknoolojiiwwan sooftiweerii 10 ol kan kalaqe Ashwaa Teknoolojiis abbootii sheerii 200 qofa kan hirmaachisuu fi qooddattoota faayidaa addaa kan taasisu carraawwan investimentii yeroo gabaabaaf qofa argattan qabatee dhufeera. Investara gamnaa taanaan dursa harkaan gahachuu aksiyoona xiqqaan 1500 yoo ta'u aksiyoona birrii 1500 yoo bitattan waggaa 4 keessatti bu'aa birrii miiliyoona 6,900 birrii miiliyoona 1 bitannaan waggaa 4 keessatti hanga birrii miiliyoona 13 yookiin birrii miiliyoona 5 bitachuudhaan waggaa 4 keessatti hamma birrii miiliyoona 65 hammaarrachuudha. Teessoon Finfinnee naannoo 22 Moolii Taawun Iskweerii Darbii 8ffaa qaamaan kottaa yookaan lakkoofsota bilbilaa kanneeniin nu bilbilaa. Ashwaa Teknoolojiis. Ela wantan isin barbaadeef inni guddaani ani hirka wajjin hojii hojjechuu hin dandeenye. Waan tokko isaa wajjin hojjedhee waanuma milkeessatu hin jiru. Isin immoo akkasumatti yeroo isin ilaalu xinnoo nama hojiitis si aayina kanas qabdu. Ana bira immoo hojii gurguddaatu jira. Maaliif walii wajjin hin hojjennu? Maaliif jireenyi keenya jijjiiramu isin wajjin hojjechuu hin filadhe? Hirkoon nama miti. Hirkoon nama miti. Ammaarraatittuu hin turte gaafuma jalqaba nu argituyyuu nama hojii isitti fakkaatne turre jechuudha. Hirkoo waliin hoo tokko hojjechuudha nu waliin homaa hojjechuu dhiisuu si hojjechuudha. Jalqabuma dogoggore amma kana booda na bira hojii guddaa jira hojii baay'eetu jira. Isa kanaaf garuu akkamitti hojjennaa yeroo akkamitti maal hojjennaa waan jedhu akkaataa hojii qaba waan ta'eef hin mari'anna sheekan. Isin garuu hojiif of qopheessaa. Ni qophiidhaa. Hirkoon nama ta'uu dhiisuu isaa si galuma isaatiif nuti hojiidhaaf of qopheessine. Hirkoon nama maqaa hirkoof waan meeqan dhabee taa'een siin jedhaman. Nama addana keessa isin ijin lafa na taa'u mitiim sila. Hirkoon nama hojiite. Kana booda kan dhabde hunduma sassaabdee fudhatta. Qophaasin. Waan hundumaaf iyyuu hamma irraatittu hin turte malee kana booda hojii baay'ee. Amma ani ta'u waliigala yaada keetti. Waliigaltaniitu. Yeroo hunduma baay'ee. Helloo tiyya. Eeyyee amma moo naa mijata rakkoon qabu nan dhufa tole nan dhufa tiyya rakkoon hin jiru tole maalumaafuu amma dhimma ariifachiisaa tokkoof namni na barbaade iddoo sanan deemaa isin garuu qophaa'a yaada kana deebinii mari'anna waan ta'eef irra deebinii haasa'uun keenya nuuf nun tumursiistuu haasa'e jiru haasofna nan deebi'a waan ta'eef tiyyaa jedheemu. Gamtaatu tiyyaa jedhee asii deemaa jira ammee obama. Hirkoo natti fakkaachaa jira tiyyaa kan jechaa jiru amma. Hirkoo miti eenyu waliin haasa'aa jirre. Gamtaatu tiyyaa sa'un bilbilteef hin bilbiltee heloo tiyyaa jedhee deeme. Tiyyaa ishee kam garuu. Ishuma kan hirkoo taagaa. Kan biraa. Mucaan kun duubaa dhufee hirkoo dursee tiyyaa ishee isaanuu bilbilaa fidee jirti. Hojiin haaraan nu argate kuni isa kan tiyyaa kan akka hin taane. Wal fiidha. An keessaan qabu. Eessatti immoo beektee bilbilteef? Ijeetu bilbileef himu. Ayi gamtaa. Gamtaan haala kanaan waan baay'ee nutti agarsiisa bari kan. Tokkodha nutti agarsiise. Jaalladhe ani yeroo dhiyootti gamtaan mana kanatti waan guddaa ta'uu musaa nuuf.
Armeyu, Obam. Kan kesan indah cah, kan kon dah cah, mesti. Berakhir apa bu? Aka kalsi di rati mermer tadi nak darab cut kata ni ufat aku. Eh? Atau berakhir apa bu? Aka ni sindat dap si sebe. Ini mermer yo, magalaga siapa mermer yo jeraman. Obam. Eh? Mal yo, magalaga si temu walit mermer tenjeraman. Mal mana nak kesa? Acu channer rero ni, wagari baca lah macu channer rero nasi di mana nak kesat? Atau rakinan kau? Hingga asiden denny si ban ne, amiti kunudum tu rakinan kau nampa? Bayi, angke jiranji kenya thora kaba? Angke thora kabul lah? Naarufe? Naagale malih fakau fatakau kasgotan? Jiranji ke wal kesa baca lah kan kenya negara? Eh? Atau rakinan kau? Namit lah. Nampi toko awal cakap saniran nampat dua awal cakap orang nampat ina. Cita ko saniran nampat dua armea yu cita ko orang na. Cita malik ko dah tu mite armea yu cita. Obam. Atau urak kita kau. Ya jiru biya orma. Muka cita namurma. Malu maaf marmar tani ramen. Atamina nafsi turang. Ya Rabbi unda fura Cina ko ara nami to ko akan na benne mana mali rakke jara men benne ke setin fudo anisila eh mal kuni te ya du fanjira ka na ariya ne kuno dar gagge si to ko mana sarra bukka erar de mi da mini rakke nan kabu ututi gaila baka tu o fani tu gashani u fata da chafatani ai te ya Atamina nafsi tura. Atamiti tura mana nak es? Kaba mana? Inkap dani bilbilati yar me ayu najala deh bithani. Innu ambeku fatan dacha fatu itani na tani bi kap dani bilbilashi. Eh? Eh? Nanti nas nami nata sa unjuru anjere tu film mana nak es? Sa mamga anjere man. Nami kaba jene nata sa u. Ganta ada yuk, gantis. Ufat ada cawat tu nanti jatuh tadi. Kanau jenna nanti jatuh rondo mah. Ini ganta na fide me, ganta, eba ganta ganta rana fide. Ganta bani na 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 na. Hai, kabar mana? Arme ayu. Thele ma kapda ni ratani. Obam, aha nama jenis ini nasa udah ufati ke rakinan kabu, rakinan kabu. Mana abai dah? Amma rati nama tani tu ufata kos se seran nak atur tani walit mar tani. Baiknya galat tu ma. Eh, toko thaya ma toko nyatu erani. Ah, aka kesan itu Obama. Ya jiru biya orma muka cita nama. Soalnya, Daphne itu murah rakun kau. Aye, aye, aye. Tiada berbahaya tu re. Tiada emar umfaf aye berbahaya tu re. Asuma demte. Atamiti tu nenek yang si sini saya rafi yang tu si. Macam cerita. Anak mertu ke ada mana kita ini lepas berbah dia nak kerja yang evi ni nafi yang tadi. Kon abad. Abad an mal thai ranjir ni abad ada be kaisah oti. At, ame eserat tenjar ambil pilih saya lodje tu. Abadu saya pernah tembe kon. Atamiti tu. Jalan lese marah tak? Mini ayah mama fi bos. Mo, ani fatah kakak nan dua awal dua bade mesurah awal khas ni. Aci bodoh hati mobil sangkai sana cuba. Sana kesan anu. Lagi di mana kan arara yo tu murai aja. Yo negara tu murai aja. Esan ada dia. Hirko, hoji kabar deh ram. Ayah mama furat teh bade sini jadi orang. Ani esan.
bilbila kootu hojjechuu dideen bilbil taafiiree sammuu kan keessin hojjechuu. Ayitiyya maali attamattamitti ishee hojiin jiraattan jedheeman maal dimokiraasiin amma kana ga'u. Namni attamitti ganama dhufeen naayyee maanaan deemaa lafa barbaadedha. Isa iyyuu jaalallee isaa jalaa bilbila cufate. Ani sammuun na cufame man. Attamittiin jiraadhan attama mala gaarii fidde garoota. Hojii dhiistee makkee keessa akka isheen bashannantu moo? Maali eessaa fidde mala akkasii? Al tokko naa baata. Naabay. Maal guyyaa dadhabsiisaan akkasii? Obaam! Walitti haasofnu? Na dubbiste? Ani akkasitti bakkee keessa jooraa oolee nufaa olii gad nama wajjin oolu dhabee tiyyaa deemee biirooti ishee dhabee gamtaadhaa bilbilee bilbilli sanaan hojjetu. Ayirko! Tiyyaatte? Amma na dhaggeeffadhu seera na dhaggeeffadhu waa tiyyaatti sitti nama ati jaalattutu si gan. Dhuguma jiru sitti maa nama ati jaalattutu si gan. Maaltu na gana eenyutu na ganana? Harka kee mirgaatitu si gane siin jedha. Kunoo baadhee olii gadi joora oole maal na gana gummaan? Naman jedhe malee harka keessa kanan jennee bani. Nama isa kamtu na gana re? Gamtaa. Gamtaan na ganuun haaraadha anaaf? Guyyaa guyyaatti waan haaraa fidee sammuu koo booreessaa oola miti. Kuni jireenya kee ganeem gamtaan yeroo dhumaatiif jireenya kee ganee hin beeku. Maal godhe? Sila ala teenyee beekaa inni gamtaa inni waa'ee biizinasii haasofna beektaa? Isa biraa akka ati homaan taane haasa'aa turre. Achiin hirkoo wajjiniin baay'uma salphadhee iddoo baay'ee deemee salphadhee jedhee waa baay'ee nu taasise. Ani immoo biyyi nagaa jedhee waan baay'ee dhaggeeffannee wajjin hojjechuudhaa pilaanii baay'ee baasa. Achiin hin bilbiltu tiyyaa? Eenyu kanaaf moo? Maarsii bilbilti gamtaadhaan bilbilti. Tiyyaatu gamtaatti bilbila? Tiyyaatu gamtaarratti bilbili. Gamtaatu tiyyaarratti bilbili osoo hin taane tiyyaatu gamtaarratti bilbili. Cufaadhaan bilbilli tiyyaa bilbilli cufaan yoomi kaasee bilbiluu jalqabeessa? Erga bilbilanii waarratanii cufata. Jireenya gaggeessuudhaaf bilbilli immoo barbaachisu gaafa dhiirriif dubarri tokko wal bira gaadhu. Atamma waa'ee kanaan beektumi daa'ima waan taateef. Gaafa dhiirriif dubarri tokko wal bira gaadhu bilbilatu cufama hojii jalqabaa. Amma kanatti jettu gamtaa fi tiyyaanii wal arganii jiruudha. Maal akka ittiin beektaa? Dafii naa koottu. Bareedaa koo dafii naa koottu. Idduma sanan taa'ee si eegaa. Waan jiru hundumaa wajjin haasofna. Waa'ee cidhaati na fakkaate. Haasa'ichi immoo haasaa cidhaati. Gamtaadhaanii tiyyaatu bareedaa koo jedha? Bareedaa koo naa koottu jechuun gamtaan gaafii haasofu akkana jecha waan haasa'eef bareedaa koo naa koottu jechuudha. Haa ta'u gaa erga isaan bareedaa koo jette. Siinijjinis yeroo jireenya baay'ee dabarsine akka maatiittis harmee hayyuudhaanis galatooma. Ulfaadhaa siin dhageessanii kunoo harmee isinii milkaa'uufan jedhaa jedhiitti naayi. Eessa dhaqxa? Ofin ajjeesa. Hirkoo of ajjeesuun mala miti. Tiyyaan achitti dhuftu ofin ajjeestum tiyyaan. Maaf waa'uma du'aa waa'uma of ajjeesuma dursiteen argamtu hoom yaaddaati. Gamtaa duursitee gamtaa fuuldura dhaabbattee tiyyaa fudhachuudhaa hin deemtu. Ganaa gamtaa duuba dhaabbattee ofan ajjeesa. Ati of ajjeessus yoo jiraattus garuu tiyyumaa irratti wayyaadhe. Maal godha naannoo kamitti ol agarra jedhan isaan? Ani maaliin beekaa garuu dhufe amma tanan dhufaa na eegidduma sanitti jedhe. Iddoo wayii ta'uu danda'a kamaatti hin beekaan iddoo isaa walitti wal argan. Waa si rakkisu Obaama? Kaffaltii qaba. Obaama ana yeroon duube dhutti kaffaltii na gaafattaate ana? Waa walitti qabattee hoo jiraate naa kaffaltee oduu ta'ee deemu. Obaama madaa walitti mukaan orfuu dhiifnu? Maal si gargaaru? Hin baanaati. Dhuguma tiyyaan gamtaa bira jirti ta'ennaan achumattan. Achittan of ajjeesa. Si nama nuudhaa?
Rogumba hiti yang gamta. Ani nama namu? Kotun dia nak disat. Malu. Kot. Kay. Kay tap. Kay kot. Kay. Kay kot. Gamta rot imma gudda tokko fan si barbaad. La wanto koro koninjir. Ana tanan imma hoji tanan wanto koro koninjir. Imma business yi zawdanda, imma na majino juta mudanda, sadar kamu tu matis wana juchu barbaad yote wan fit na jimare chulan desana. Kanondo mamiti gamta. Imerko fan si barbaad. Ahirko la lirko sini sirakke semene ila anarkati projecti meka karina jala kofis. Iddo meka tikese wajinna mata na yede, wan meka yaleni. Wan untuk mabu syarikat ini jalan lagi. Sinis kan masih gubah ramai sinis. Wan. Akak makan gurum. Iri umar umat tu nerak kizeti malay macam asana. Namu jauh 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 tamat. Ugan sitter. Ati garut entuh. Sin bayi ini sedingk si fadha. Akak meti akak ti dandi sewa jinjirat te. Rabbi sa gubah nabik. Malit malif ta. Wan umat tau fink abu mirkon. Wan tu. Anir korat dah bimbik. Irko gafan jalan. Gowu mam saud jalan jalan dah. Tutun nufindurah irko nama negatur. Cidaba sa tau, malis sa tau, durna magari tu. Ergat itu ufteru bi babba de gamta. Kona malam fini, amalam benne fide, amala during amne fide, gujal kabe, hatu masha kal cheese te. Hirkon nau mad debrati ergat itu ufte. Kaba jane si kafat de gamta ku. Hirkon ti adan abe. Adan siapa? Adan ella ada gefat. Itu mahu nama kair kon nama kurang kurang syarikat nama nuat jinojat. Isa yun jolle kata le kata le kami. Toto banjir. Toto bah jin projecti make andiri sekarang. Nama make. Garu nama hata u. Tiada macam mana nama nisbe kawaya aliran soan te evi hata u. Nuat jinojat newa foya afaya damai ini male. Infaya dam tadurut. Utu bekte. Daki kata cover ada nama bayi ni tadurut. Wanang gucapi rutu berte. Ada nama rasiba. Bay. Namba. Na inar kita mo na argita malo ette de bitena karatta malo adaraado ma keir kongu yato ko sibira turotti yo mo sin karaddu gamta nan dage sin nagaw gafas sin nagaw ittiyati mo mo sin karaddu nin qab amarrat wanet fiddeni nargine gamta malakam fidu rendaw sit nagar sisa ani rarada siba agaz marara kon qab niko amatino yero sin qab wante fidde ma saw dande yero qab ayye Uri milka ina ugan cerak if dat debikinya kali sadi. Eye kan egal les mudah tawang amnovi. Kabenya kenya murasat ari kenya gudisuf murtes ne yero kanu. Hojin dandi kenya rayero imalu. Wayan itu kurawat juf dat debine yoyalu. Kula abdi ofuldrat arginun daran fayam ne mulat cuf yero arifannu. Micuk amna gargarat yo kayu kenyaf kan aman. Gemmacun kenya hagumat amanin yero nuf milkau. Bua kenyan ul jenne kan nimbruf di gerak katanu. Banki nualin ture. Nualin tifufuda. Banki Oromia, Banki Ummata. Smart Solutions. Malagamna, investorota gamnaf. Welda aksiona, ashwa teknologi sirra. Company teknologi, aritingu dechajru. Abba projekti bri bilionota. Biya kenyat, addadure kanisa goden, teknologi wan software kudani olkan kalaki. Ashwa teknologis. Abbuti sheri ibbalamak ufakanir machisufi kodetto tafayda adda kan tasisu. Jarrawan investment yeroga babafk ufa argattan kabatee ufeer. Investara gamna taanan dursahar kan gaachu. Aksyone tikkan kumashan tamayyoto. Aksyone birri kumad ibbashani yobitattan wagga afurkeesati buqa birri miliona jaaf kumad ibbasagali. Birri miliona takkon bitannan wagga afurkeesati hanga birri miliona ku asadi. Yokin birri miliona shanin bitachudan wagga afurkeesati. هم بری میلیون جات میشنی هم مرچو. تیسون فین فینه نانو هایولتی مولی تاون سکویری در بیسدیت تفاق امان کتا یوکان لکوبسا تو بیل بلا کنینی نو بیل بلا. اشوا تکنولوجیس.
تيا دمتي كون ايه وبام غامتا تيا تيا ها ما نقول تي اينو را كوني ني ما تي اينو را مالجچور انا يسارفت تي اسي يعني هوجيدات يا مفرت تي بات اي سرت دي غافن بلبلكي مو تشفالو اتمي سي تي اجري ني اراني انا انا لا تلستين ادسن بيرو دك انجرتو هوجيدا في يما بات انا جدان كونو بوليسكو ني دوغاري ني دوغادو بات مو بلبلتي اكتي وانت نتي مكنو نرت كلا غوتا غمتاتي تو انا وجيني وامي كو جنو كلا غوتا سي امنون ددبي مني تي اسا دوغانا من سي امنون ددبي مني هركواني ما لا شفت نتي ناس هي ني ماني مات انسي وغاد تيا دا كوني تيا كو تي تي ايه كوني من ما ليت بوامتي كنتي غنتو نما نما كيسرتي اتمتي انا رتي وانا كسي ياد تيا اتمتي انا رتي وانا كسي ياد اوبسي نما هركو مالك على الاستوديو ستو دوريو وري دور باما ما بربا دار رغت دي تكته ريفونا غلينا غتاي على جفد ما نندو ما غمتا وجنا سير غمتا تو ما نندو ما يمير ما ات اجال اكجال تتنت تتنت ركنا غبوتي يساو جنجر غربا يرا اتي كوتو ركنا غبو ريا سايو تاتي ست كو فاتي وانت تاسفته مالتو بربا تشيرا ما نمبكو دوي نان نجتو اكسو متي دي سمي بتينا لاتو نان نوغاتي لكن هذا هو ميدو كون كمان حتى متجه اوبسي يا جيسوي داو اينيون تيامو غانتا داو بودير اوف تاديس اوبسي مالو انا سوف نتنيم تو غانتا غراكون نتري من انبر بادو جالالنا ما دغون بربادو جالالني كو جنا ما وجني روا سوفتو دغون بربادو ندغي فدمي سلانا غنتي مالن اي سانسي دغي فدن دبرينا كيني نناسا مال كونو فردا دبري فردا ديما جرادا ديمون جدي مني ديما دغاتي مالتمي بلبلكي تشوفاتي تشوفاتني بلبلكي سنتي ات مالف تشوفاتي بلبلكي افسان نبرن تور رجلغلا كاسي امسي بانكي ما تشوفاتي انكو سي دغلغلا كاسي تشوفاتي اجي نافوري كو جيمبولانا نجتو با مكرنت نيمتو اوف ما نابا دوفنا جيسواني هيركو ولي بلبلاني تيم امام امولي بلبلاني ولرغوك امنا جدان اكم تشارجين ساني اي دغلغلا تشوف ارجو فمچودا انا منتا ايسان ارغار تامل براتي ايوداتي ايوداتي ها دبيكتم اها اتس ريا قبداتي قبدت امو ما منتي قبدت انا ندقي لا لدنيا دي دبرات بيلا بيجراتاشي انكي يانا كتياتي متي دبرين علاتو مالكو دو هلكو ندقي فدومي وانون دوما غمتاتمير امورو ننارسنيركو كان ابود غمتاو جنكتي تاون قمنتمير سيتو جنتا يسالو جنتا وجنتا تانو يري ومان كيس لمن اسرت رابچو قا رغي سيتا انت توان ندوما هي ميرا بكنجرو تن الرسيد يبيا لمن كيسن والبرت ترغو هم بربادو كان ابود مالچو يركو كان ابود يو كانس يو كان انا فلتا ان سين فلتي ارغنا فلتي كم تاوجن ارغمون قد اها يركو ايه هوجيو جدو جيرينيا كينجي جيرا ركنا هوجي ابو ما كان كيسا سي باسي وجن نمتا ناي دي غتين ست دمي اها اتي انا مو ايش دربيت يونيفرسيتي نيو جن ترتي اتي تي يا كو جن تر اه كسي يومي مو ولبرتن تي ياني اونني كو كيسا كان شي ترتي كوتا كودا توكفاتي كاسي سيمستر لما ف ديا ددا كسي غارو كان قاما ولغر يرغي بفم ني قاما ولغر نمني مو يا ده كيسا درنا مليت اكسي اكستاناني برا جيرينيا ركنا غاري سيني فتا وما وانا نجرن كو اينو جين نمتا يدي غتين دمه يدا كون ندمتو غتين كو نمتا اكو ما نجرا ما نجرو انما تركنا دكي فدا انا جين قف اسرا بدي ساعتي مي قسني وجنا سو ندندو غرو وان جچو برباد طمري ما جي كو ديمون قف لما فول برتسنا ركون برباد اجي سني وجو ما ديمنا كو
أتي لما فول برتسي نرجوم بربادو سنينيس لما ف... أتي وجي وجنو جنة وأم بايو جنو جنوك أم ناسين جرين ترى مني وجي تلو بوكه غلا فتشودن داريس يادين يوم أنا رادي بيسي غابت ديو تولين جري Urri milkaa'ina dhugaan carraaqiif dadhabbii keenya kaleessaati. Eeyyee kan eegalles mul'ata waan qabnuufi. Qabeenya keenya muraasa xaarii keenyaan guddisuuf murteessinee yeroo kaanu hojiin daandii keenyarra yeroo imallu waayyaanni tokko raawwachuuf deddeebinee yoo yaallu Kula abdi of uldrat arginun daran fayamne mulla chuf yero arifannu. Michuk amna gargarat yo kayyo kenyaf kanaman. Gammachun kenya hagumat amanin yero nuf milkao. Bua kenyan ol jenneka nimbrof de gara akkatanu. Banki nualin ture. Nualin tifufuda. Banki Oromia, Banki Ummata. Smart Solutions. Malagamna, Investorota Gamnaf. Welda Aksiona, Ashwa Technology Serra. Company Technology, Aritingu Dechachur. Abba Projecti Bri Bilionota. Biya Kenyat, Adda Dureka Nisagoden, Technology Wen Software Kut Ani Olkan Kalaki. Ashwa Technologies. Abbooti sheerii ibbalamaq of akan hirmaachisu fi qoddattoota faayidaa addaa kan taasisu. Carraawwan investimentii yeroo gabaabaaf qofa argattan qabatee dhufeera. Investara gamnaa taanaan dursa harkaan gahachu. Aksiyoona xiqqaan 1500 yoo ta'u, aksiyoona birrii 1500 yoo bitattan waggaa 4 keessatti bu'aa birrii 1,609,000 birrii 1,000,000 bitannaan waggaa 4 keessatti hanga birrii 1,013,000 yookiin birrii 1,500,000 bitachuudhaan waggaa 4 keessatti hamma birrii 1,600,000 hammaarrachuu. Teessoon Finfinnee naannoo 22 Mooli Taawun Iskweerii darbii 8ffaa qaamaan kottaa yookaan lakkoofsota bilbilaa kanneeniin nuu bilbilaa. Ashwaa Teknoolojiis.